Akkam jirtu kun YouTube chaanalii Naafet Tiiviti. Viidiyoo barsiisuu argachuu barbaaddan chaanalii kana sabiskiraayib, laayik, koomentii gochuun irraa nufatina. Egaa viidiyoon kun bara kana keessa viidiyoo jalqabaati. Akkasumas karoora qopheeffattan hundi keessanuu viidiyoo kanaan akkamitti akka karoora qopheessitan akkasumas isa qopheessitan immoo akkamitti akka hojiitti hiiktan kan waliin ilaallu ta'a. Mee gara viidiyoo keenyatti adeemnu. Designing your life jedha mata dureen keenya. Akkamitti jireenya dhuunfaa keessanis ta'e jireenya keessan dizaayinii akkamitti akka gootan waliin ilaalla. Steppiin jalqabaa designing your life keessatti what do you want? Wanta ani barbaadu maalidha? Isa kana beekuudha baay'ee inni guddaan. As keessatti identifyingtu jira designing keessa. Fakkeenyaaf currently yookiin immoo amma sadarkaan amma irra jiru kun na gammachiiseera moo miti? Yoo na gammachiisne immoo maal gochuu qaba? Isa kana adda baasuu qabdu jechuudha. Inni lammaffaan achievedha. Wanti ani galmaan gahuu deemu maalidha? Yookiin wanti ani barbaadu maalidha? Isa kanas adda baastanii beekuu qabdu jechuudha. Inni sadaffaan identifying keessatti reframing gravity problem. Rakkoolee hojii keessan keessa isin mudatan yookiin wantoota duubatti isin deebisan beekuu qabdu. Fakkeenyaaf Mr. X hojjetaa baankii osoo ta'ee yeroo dhabuu danda'a. Yeroo dhabuun isaa sun gravity problem isaa ta'uu danda'a. So akkamitti karaa cinaatiin hojii hojjedhee galma kiyyarra gahuu danda'a? Yookiin akkamitti hojii qabu irratti cimee poozishinii kiyya develop godhee galma koo gahuu danda'a? Waan jedhu isaan maal gochuu qaba? Beekuu qaba jechuudha Mr. X. Gravity problem jennu isa kana wantoota duubatti nu harkisan. Wantoota kana adda baastanii beekuu danda'uu qabu. Inni biraa prototypingidha. Wanta jalqaba irratti galma keessan erga beektanii hojii hojjechuu deemtan erga beektanii isa san immoo saampilii isaa prototyping kan jennu saampilii hojii keessanii mul'isuu danda'uu qabdu. Hojiin keessan yoo mul'atin egaa isinii beekamtii argachuu baachuu danda'a jechuudha. Hojii keessan mul'isuudhaaf karaalee baay'eedhaan gara hojiitti hojii keessan mul'isuu dandeessu saampilii isaa. Fakkeenyaaf who is doing it? Eenyutu hojii san hojjete? Rool modeeliin keessan eenyudha? Poodkaastii nama san ilaaluudhaan yookiin immoo kitaaba namni sun barreesse ilaaluudhaan nama san fooloo gootanii hojii keessan san mul'isuu dandeessu jechuudha saampilii isaa. Inni biraa felt experienceedha. Taalentii isin keessa jiru ta'e ofuma keessaa baastanii waan san hojii keessan hojii bareeda ta'e namni akka isin ilaalu gochuu dandeessu. Jalqaba erga namni isin argee booda erga namni nama biratti fudhatama argattanii booda gara hojiitti seenuu dandeessan jechuudha. Karaa kanaan saampilii hojii keessanii agarsiifachuu dandeessu jechuudha karaalee kana. Inni biraa choosing well. Karoora keessan wanta achiif gootan erga beektanii saampilii keessan erga mul'istanii booda filachuudha. Egaa miila lama qaban muka lama nama korsiisu jedhama. Kanaaf nullee waan tokko irratti fokas yoo goone wanta san galmaan gahuu dandeenya. Isaan keessaa kamtu nu waliin deema? Kamirra yoo hojjedhe irra success ta'uu danda'a waan jedhu san tokko irratti tokko filannee isa sana irratti fokas goonee hojjechuudha jechuudha. Step 2 how to plan. Akkamitti karoorsina? Fakkeenyaaf siinaan wanti to generate 100k monthly. Ji'a tokko keessatti siinaan 100k birrii argachuu barbaadde osoo ta'ee kuni galma ishee osoo ta'ee maal gochuu qabdi siinaan? Karoora ishee waliigalaa kana gara karoora xixiqqootti kaaskeed gochuu qabdi. Fakkeenyaaf jalqaba high income skill dandeettii birrii san ishee
argamsiisuu danda'u qabaachuu qabdi. Isa kana barbaaduu qabdi jechuudha. Inni biraa akkamitti akka sarvisii gurgurtu, akkamitti akka tajaajiloota ishee gurgurtu, wantoota kana beekuu qabdi. Inni biraa divilooppii tiimiidha. Akkamitti akka tiimii divilooppii gootu, akkamitti akka tiimii maaneejii gootu, isa kana qabaachuu qabdi. Kaash filoo ishii kontiineesilii konstaantii gochuudhaaf jajjaan waan adda kan argachuu akka qabdu maal gochuu qabdi? Kaash filoo ishee illee sakiir gochuu danda'u qabdi jechuudha. Dandeettiiwwan kana yoo qabaatte siinan galma ishee irra gahuu dandeessi. Kanaaf karoora keenya waliigalaa yeroo hundumaa maal gochuu qabna? Gara karoora xixiqqootti yeroodhaanis ta'ee karoora waggaa gara manzilii, wiikilii, deeyiliitti fiduu danda'uu qabna jechuudha. Inni biraa piroosesiidha. Egaa galma irra gahuudhaaf adeemsi nu keessa darbinu pirooses jennaani. Namoonni har'a success ta'anii arginu kun hundi isaa bu'aa baay'ee keessa darbanii piroosesii baay'ee enjoy godhanii sadarkaa sanarra gahuu danda'an. Fakkeenyaaf atileetii haa fudhannu. Atileetiin guyyaa xumuraa fiigee meedaaliyaa argate tokko goolii isaa ta'uu danda'a meedaaliyaa argachuun. Kaleessa garuu tireeningii baay'ee, tabba baay'ee, wantoota baay'ee ba'ee bu'ee achirra gahuu danda'a jechuudha. So piroosesii enjoy gochuu qabna. Nunis laayifii keenya keessatti yookiin karoora keenya keessatti galma keenya irra gahuudhaaf piroosesii achi keessa jiru yookiin bu'aa ba'iiwwan achi keessa jiran sana enjoy gochuun dirqama. Inni biraa how to achieve it. Akkamitti galmaan geenya karoora keenya. Egaa asitti Steenaawar meetiriks kan jennuun jira. Meetiriksiin kun jalqaba irratti karoora waliigalaa jira. Karoora waliigalaa gara karoora xixiqqootti qoodama. Karoora xixiqqoon immoo gara deeyilii taaskitti gaafa dhufu meetiriksiiwwan kana keessatti kufaa jechuudha. Fakkeenyaaf taaksiin baay'ee barbaachisaa ta'e yookiin ammatti hojjetamuu qabu arjanti kan ta'e taaksii akkasii san gara hojiitti hiikuu danda'uu qabna. Inni biraa taaksii baay'ee barbaachisaa ta'e yookiin ammatti kan inni hojjetamu diriim goolii keenya jechuudha. Boru bira qaqqabuu dandeenyu isaan kana yeroo hundumaa cheek gochuu danda'uu qabna. Inni biraa taaksii barbaachisaa hin taane garuu arjantii kan ta'e ammatti wantoota fakkeenyaaf bilbila teekstiiwwan garaagaraa nu qaqqabuu danda'anii isaan kanniin distraakshin jennaani hir'isuu danda'uu qabna jechuudha. Isaan kanniin hojii keessatti wantoota nu jeeqan kanniin bilbilli gaafa nu bilbilamu immediately kaasuu qabna. Garuu hojii keenya jeeqaa ta'e wantoota akkanaa kana hir'isuu danda'uu qabna. Inni biraa wanti nu barbaachisa. Akkasumas wanta ammatti immediately hojjetamuu hin qabne fakkeenyaaf yeroo gubnaa jechuudha inni kun. Isaan kana gosuma gosooti taayimiin isin guddan jiraachuu qabu. Iskrool irratti yeroo gubdan ta'e bilbila keessan tiktook irratti iskrool gochuudhaan yeroo gubdan ta'e inni kun jireenya keenya miidhuu danda'a jechuudha. Kanaaf walumaa galatti deeyilii akshinii fudhachuu qabna guyyaa guyyaadhaan. Diriimii yookiin goolii keenya cheek gochuu qabna. Wantoota nu jeeqan hir'isuu qabna. Yeroon gubnu jiraachuun qabu jechuudha walumaa galatti. Karaa kanaan egaa karoora keenya gara hojiitti jijjiiruu dandeenya. Viidiyoon keenya irraa kana fakkaata. Waan baay'ee akka irraa barattan abdiin qaba. Chaanaalii keenyaaf haaraa kan taatan ammas sabiskiraayib, laayik gochuun irraa hin irraanfatina.